يورون يساوي تبدو يورون يساوي خبري جمدو باي ده كان راجمد أما سبب مناخيا أحلاك غاري نافخنو خبجا بريدو ناخنو بقى بدوتي خبجاتي نافخبات يعني لما نرتيس فورون جال إذا رتيس دربران جال ديرتوني واسدي فلاباتي نلان تونس واترباف جروسي بلسيتي كانوا معفوني بيتا أبا مناكن كيو أتجمعتيستي فديسا يورو بكفر اتهاتاتو فاليورو ريباتاتو فاليورو مناكي ساتلاتاتو أبا مناكي دي جمعتيسون سرواجي أبا مناكي دي أتوبانا نيني ها akkamitti bara makkaataatti wal gammachiisan wallalle afaanin namuu hima jedhawan abbaa manaa ofii haadha manaa ofii gammachiisuu waajibaa haati manaa abbaa manaa ofii gammachiisuu waajibaa hima jedhatan namuu afaanin akkaataa namatti himuu dhabame amma akkamitti yeroo amma abbaa manaa dii gammachiisu واحد دوجة عادي أبا ما في تكا زي كم تشي سمال الرايجة جم تامة كا أنا رتي مندا أنا نايمي تشي سيفينما يعني واحد oke nafama ate amma abbaa manaa qabda haa jennu abbaa manaa kee dalaga irraa dhufaara dadhabe akkamis himatame akka haadha manaa gaarii abbaan manaa keetirraa gammaduu tokkotti abbaa manaa kee kana isaa dadhabee yookiin namaan durii yeelleen haa ta'u karatti wal lolee mushaawara haa ta'u maal jedhee isaa dalagarraa dadhabee aaree dhufu kana boqonnaa sammuu isaati akkamitti akka qalbii isaa yeroo mana isa baratti gale gammadu akkamitti eeyda yeroo inni abbaa manaa iyyaa yeroo inni dhufee jalqaba miilaan irraa dhiqama. Ama isaanii dhukkuma. Mataa isaa masaajiin godha. Fuula kiyyarraa gammachuun beeksisa. Akkeen isaa dadhabbisan sammuu isaa keessatti yaanneen irraa yaada. Daddabee dhufee jee waan hin taane hin jiru. Daddabee dhufee jee fuula bareedaan dorgomu. Nyaata bareedaa qayyisa gammachiisu. Maaliif dhabee? Amma jaartiin zabana kana jaartiin miti firendi maan zabana kanaatu guyyaa lama miseen jiran haa ta'u ta'e guyyaa sadaffaa imeelii paaswordii feesbuuka keetii fidii tiktokii keetii fidii namaan jettee yoo bira jiraatte immoo silkitti fiidi waan akkasii san irratti waate akkami. Dhaggeeffadhu siif hima. Tokkoffaan wannummaan aakim ishee amanti. Namni wal jaalatu tokko dirqama wal amanuu qaba. Feesbuuka irraa fuudheef badiinsaa hin oolamtu. Feesbuuka irraa fuudhuu baadheef badiinsaa hin oolamtu. Yoo dhugaan onnee isaa kan affannu taate wallahi feesbuuka isaa qabaadhus jijjiiramni isaan jiru qabaachuu baadhu jijjiiramni isaan jiru. Yoo naa wajji wal dadhabe addunyaan kun waan bal'oo taate rabbii mataa ta'e qabaddaa jee lamee waliif hanqate. Sawa lalaa asli dhugaan siin ta'a. Feesbuuka yoon irraa fuudhee dhalaa jalaa januun dhiisu feesbuuka yoon irra tokko ansii kanne yoo nama qaalimaa kiyya feesbuuka kiyya kanne feesbuuka biraa dhibbata kan banade yoon badii balleessuudhaaf dhiira isaa irra fidachuun iyyaa godhan. Waan san taateef yoo rabbiin isa san irratti hangaan isa saniin adda bahu dhiira biraa nabseen xiyyeerraan nan jaalattu abada. Dhiirti tun garaagarummaa ni qabdi. Diimaa fi gurraacha qaba malee ilmi namaa jaalaltii takkuma isiinuu maana. Jaalalti ka diimati ka gurraachallee tokko maalidha? Takkuma jaalaltii bifa namaa diimaa fi gurraacha qaba malee. Ani bare akkuma bifaa kana ta'e amma ka warra diddiimaa kennan adda ta'e argitee baay'ee amma yoo argitu miidiyaa kanarratti warri wal hiikuu suuraa walii maxxansuu viidiyoo walii baasuu wal boochisuu wal nyaatu warra diddiimaa kana nama gurraachi viidiyoo walii baasu kun amma viidiyoon akka guyyaa kanaatti viidiyoon takka guyyaa kana baafamtee turte.
Akka namni viidiyoo baasu ayyaamaaf tarma duraanii jaalalamaaf sin jaalatiin malee silaa jaalalaaf si jaalate miidiyaan kun guutuun harka rabbiin qabu guutuutti bulaaste. Abaluu fi abaluu Guys, jaa. tapi gora kompiliti gora haye. Kumani Harka bakal rabbiin qabu tapi gora. guutuu dhiira hundaatti bula dhalaa hundaatu itti bula. Garuu immoo namni dhugaan si jaalatu sa'aa fidee rifeensa kan kee bana miidiyaa irra laxxafu aslan hin qabu maalayyaa qullaa kan kee dhiisi. Ati amma osoo fi ala yookiin suuqaa dhufaa jiru yookiin immoo tu dalagaraa dhufaa jiru abbaan manaa kee hiriyaa ta'e taaptaap godhaa jiru walirratti qabde hiriyaa ta'e saahiba ta'e geela jechuun walirratti qabde akkam godha sila abbaa manaa kee hin jaalatu. Wallahi coraan lololee qaban maanta nakkina jenna. Hai! Anarraa maal ta'ee Yoo jechuun isiisanii wajjin. ina wannoo jira beektaa hiriyaa takka irraa laala hiriyaa takka takka jira hiriyaa takka takka osumaatii wajjin hiriyaa abbaa manaa keetti jalatti dhaabbasu jira hiriyaan hundi tokkoo miti ati hiriyaa xiyya jettee jaalatta isiin immoo abbaa manaa kee kana barbaaddi akka carraa ta'ee ollaadha walitti dhuftanii ati dalagaa jirta sii alaa dhufu mudannoo illee namoonni baay'ee waan jiru kunoo shamarran koomentii jalatti ba'uu eegalani inna sii tata alaa dhufaa jiru abbaa manaa keetii hiriyaa ta'e tana ol garagalcheetiin hafarsaa jiru ijumaan akkanumatti argite mana kee dire barattee seenta waan ta'eef saloonitti faa miira keessa galanii osoo ol ganan gahiin faa jara walitti eegale saloonii fa'atti walirratti osoo ijumatee tanaan akkanumatti argite akkuma dalaalaa jirtu kanatti akkam goote gaafii. Wallahi laazim laala kasitti nableetti naqaqabu. Qasaman billaa isaan lachuutu hai. Hai numaamo wallahi as diilaan jiruun itti adda isaa qabu. Wallahi isin jiraatu inni isin jiraatu dubartiin dhalaa takka ilma dhiiraa yoo fuula harkatte malee aslan badii hin hojjetu. Jaalalaa hin qaban yoo isarraa fuula harkatte bicha. Amma abbaa manaa ofii aarsuu hin qabanii jaartiin abbaa manaa ofii aarsuu hin qabanii jechaa turte. Jaarsa keessa hiriyaa kee godhaa jiru itti dhuftee albee itti naqaa jetti. Dubbiin kee kun waliin dhoofne reetii harka. Akkaataa dura jettee qabu jiru. Isa zayyooniin jaaladaan lubbuu ba'uufi jiraadde. Anummaan hanqadhee biitii isii sanarraan hojjeteera. Jaarsa kee qaama miila dhiqaaf jettu kana akkasi jaalala kennitu kana badii takkittii tana irra taruu fi dadhabnaan ta'e. Waa keessatti hafa. Dhageeffadhu siif hima. Guyyaa tokkoon ta'u wanni kun deddeebi'ee jiraata. Maaliif naan jii? Namni guyyaa tokko akkaan si harkeen ani. Dhungoodhaaf sittiin jarjaru maalayyaa hirriibaaf dhiisii dhungoodhaaf akkaan si harkeen sittiin jarjaru. Takkarra lama. Harkee hanna bare. Dooroon sosso'aa jette Oromoo gisee maqsitu beeka. Waan Namni biraa tokko ililii kennu. taateef ni beeka. Maaliif naan jii namni kun yoo badiisan takkarra lamarra sadii daddabalaa deeman rabbiin akka carraatti haqaaf sirra qunnamsiisa. Maaliif waan kana hojjettee jee gaafachuudhaaf hin danda'u. Jaaladheetiin hojjedde yoo naan jee hanga sirra wanni garaan na gubatu ni jira. Shayxaan adda goggorte abbaa manaa biyya kanaa jettee hiriyaa teessan yoo ofirra irra tartee fi takkitii tana shayxaanuma si dogoggorte yaa abbaa manaa kiyya jetteen hiriyaa teessan yoo addaan goortan hin ta'u bultii kee diiguudha karaa sirriin gabaabbatu. Dhageeffadhu siif hima yoo nama karaa sana akkasii karaa sana irra dabreef boru kasan caaluun na qunnama waan ta'eef asli. Boru kasan caaluun na qunnama. Kanaafuu furmaanni jiru jara lamaan walirratti waraanuudha. Wallahi furmaanni jiru. Takka ammoo isaan lachuu zeeta walirra naqee hasxaa irratti hambisu. Takka ammoo wallahi asli qaqqaleetiin isaan lachuu duuduun har'aa dhabamsiisa akka waan akkasiisan koo hojjetu taanaan hin baantu. Hai qalbii haasooda wanni kun waan nafsee biyyarra wareegu'a. Ammaa lafti Waa keessatti asli billaalee ammaa waa keessatti hafaama. Waa keessatti hafaama rakkoo qabaa lubbuu namaa baasa. asli maal narraa dhabeeti ati usiifin hima ofirra gaddaa bilaal bakka takkitti jaartiin ta'e fakkeenyaa fi jaartiin tante yoo ta'e jaartiin tante san ati dabarooti hin qabdu yoo siin jette
maaltu si dhage? Maaltu si dhage? Omunatti dhagaa. Akkamitti? Bakka diirummaa san Bakka ati guutuu yoo hin qabdu. sindattu taate. Bakka diirummaa san kan hin guutuu yoo sindattu taate maaltu si dhage? Kasii guutu bira deemii jedha. Tayyib akhlaaqa bareedaadha akkasii wanni gaggeessitanii. Kan isiin si duubaa hojjettu yoo ta'e hoo waan kana kan isiin si duubaa hojjettu yoo ta'e hoo maaltu si dhage? Kan jawaaba san siif hin dhiyeessin. Tayyib yoo baastees dhiira akka deetii wajjin jawaaba san hojjette waan ta'eef hedduu kasiin geenyeetu jawaaba siin ja'a. Amma waa tokko jira. Waa tokko jira amma. Dhiira fi dubartiin tokko miti. Dhiirri gatii gala malee fuudhee hin galu. Dhiigalee amma osoo amma an jaartii qaba osoo ati naa kennitee fakkeenyaaf yookiin jaartii xiyya irratti jaalallee baafadha yookiin akkanumatti tasuma miira keessa gallee taaphaap wal goone an gatee gala malee fuudhee hin galu. Dubartiin garuu yoo itti hafe kan itti bishaan sun isparmiin suni ilmoo itti ta'e hoo mana balleessa diqaalaan mana balleessa. Dubartiin fuutee sitti hin galti. Amma garaagarummaan jiru. Dubartiin fuutee sitti hin galti. Akka carraa garatti hafee diqaalaa irratti dhalti ilmoo namaa guddifti. Dhiira yoo ta'e hoo bareetti gatee gala. Garaagarummaan jiru garuu jireenya hawaasummaa itti illee kan sigalee waan kana kanaaf. Tayyib wanni kuni yoo akkasitti jechuudha maqaa si badaa maqaan si baduu banna mataan si baduutti irra wayyaadhaan maqaan si badee duniyaa Maa jaartirattis garuu nama jiru maal maqaan badaree mara koo magoon. Atiin dhageenye atiin dhiira jaartii osoo qabdu dhalaa biraa taaphaap gootu dhageettee argitee hin beektu. dhageessi garuu harkaa oduu rabbiin irratti ragaan bahu ani ragaa irratti hin bahu garuu immoo jawaaba namaan hin dhage asli akhlaaqa namaattis ni harka waan kana kan namni baay'inaan hojjetus ni dhage garuu immoo dubartiin dhalaa takka osoo ni haa dhiiraan takka irra jiru rabbiin hin araaramu abadan namni sana ugguu dhibba takka maa umraan ziyaare maa waan an fadhee Tanikaa hin qabne yoo gannatti rabbiin araaramaa fi. Ani kan qabne eenyu araarama akkatti araaramuuf Bakka warri nikaa hin qabne ati nikaa hin qabda. Naraadhiin qaba akkam jechuudha. Naraadhiin qaba. Naraa eegaluu deemtaa. Shari'aa haara waan asirraa dhagee warri nikaa hin qabne. Laa shari'aa haroo amiifu. Laa shari'aa haroo ni keebala akkaataa itti baruuf jira. Maaliif anta niqaa qabduu fi tani kaan qabdu Inni gadi gadi gaay. kan tani kaa qabduu fi tani kaan qabne samii fidachiidha asli. Maaliif samii fidachiidha? Namni tokko bira. Barroon. Kan kaan qabne fi tani kaa qabdu samii fidachiidha. Maaliif akkana jettee hani haa jettu yoo taate siif ilmaa dhageeffadhu. Dhuga dubartiin dhalaa takka jechuudha jireenya isii keessatti namni hin daganne ilma namaatiin hundinuu dogongora. Ilmi namaa hundinuu dogongora. Dabalee gaafa gaay. Namni jaartii qabu namni jaarsa qabu hin dogongoru. Maaliif naanti waan alatti harkatu isaa waan manattis harkatu. Waan alatti harkatu isaa manattis ni harkatu. Waan san ta'eefuu jechuudha. Ati waan kanarraa baay'ee takka namni jaartii hin qabne namni jaarsa hin qabne jechuudha. Waan dhiirota qabne fi hatuudhaafuu itti niyyata. Maaliif namni amma wanti keenyaa wal beeknaa baloo osoo hin jaarne namni xiqqeenya guyyaa dardarummaa qabu sani biyyattii dhalaatti tokko itti numa haa jiru. Asittis amma baay'inaan kanuma rabbiin xiyyaa miti jeen faada warruma heerumee jibbeetu maqluuqa heerumuudhaaf niyyatee yoo heerumuu baates garaa hin si qabaatee itti niyyata. Baay'inaan kunis ni jira asli. Waan san taateefuu rabbiin waan takka dubrummaa tanteetiif waan bada. Adamma egaa dubrummaa gattee waggaa meeqa? Egaan dubrummaa gateema bara 2000 Kuma lama meeqa gatte? Rabbi isaa tabbatu. Aduh, mati ya wanda. Aji bara 2020 fi bara 2019